social media naaf haaraa miti na beektu. An biriidhaan hin beekamu. Ilaalame akka koo warra taatan jechuudha. Taate biriidhaan argite mobaayilii akkasiifaa birii Itoophiyaa kuma 50 wayiin bitadhaa. Jaalladheeraan. Jaalalli dhugaa yaa giiftii koo isiin wallaggittiin mubaarakiin jaalladhe jettu. Jaalladheera jedhee sitti mee hasaase jaalladhee sammitti jaalalan naraase na beekii naaf hubadhu laali mee milluuko jaalladhaan jibbuu natti mee murtuuko. Jaalladheera jedhee sitti mee hasaase jaalladhee sammitti jaalalan naraase na beekii naaf hubadhu laali mee milluuko jaalladhaan jibbuu natti mee murtuuko. Namatti hin tolu ilaalamu. Anasii waswaasamee jireenya koo jiraachuu dadhabeera. Bannaa taachuu itti jiraannaa tara. Dhiira sooshaal miidiyaa irra jirtu keessa kan akka Mubaarak namatti tolu. Baqataadhaa biyyaa baanee baqannee ajirraa. Keessi isaa namatti miidhagu bareedaa akkasii argitaniitu beektan ilaalame akka koo warra taatan jechuudha. Jaalladheeraan. Jireenya dhabnee ajirraa birri nutti argitanii nu waswaasinaa yaa wasnaattota quduraa. Bira naa geessisaanii hin jaalladheen waan itti dhaga'ame. Ani jaran dhiira tokko yaa obboleettii yaa kiraa yaa jaalallee koo Dubaay hin jirtu Qaataariin jiraadhu bakka barbaadde jiraadhu. Birri naan ergin. Bira naa geessisaanii hin jaalladheen waan itti dhaga'ame. Qaleessaa engaddaa jalqabe duruunan beekaan nan argaan sooshaal miidiyaa naaf haaraa miti na beektu. An biriidhaan hin beekamu kan namaan haasa'u ofii kana booddee ofii nanaa isaa malee dhiira Kairoo dhiira Dubaay dhiira jinni jedhu. Jaalladheeraan. Bira naa geessisaanii hin jaalladheen waan itti dhaga'ame. Birri Kairoo kanatti natti hin ergin yoo ati birrii ergite siin argachuu hin dandeessu waan ta'eef birrii natti hin ergin. Namatti hin tolu ilaalamu. Dhiira sooshaal miidiyaa irra jirtu keessa kan akka Mubaarak namatti tolu keessi isaa namatti miidhagu bareedaa akkasii argitaniitu beektan. Yeroo ati birrii naa ergite asii haadha manaa kootii wajjin jiraachuu dadhabaa jira waan ta'eef birrii natti hin ergin. Bareedaa akkasii argitaniitu beektan ilaalame akka koo warra taatan jechuudha. Jaalladheeraan. Maraachuu malee tilfiin kee hin jiru. Gaafa ati birrii naa ergite mobaayiliin geeddaraa, tiishartiin geeddaraa, shamiziin geeddaraa, waa hundan geeddaraa, alaa qishim, zarraaf, tatatatatatatat. Jaalladheeraan. Bira naa geessisaanii hin jaalladheen waan itti dhaga'ame. Asfallegan kuna mobaayilii akkasii faan bitadhaa innaati birrii naa ergite mobaayilii akkasii faa birrii Itoophiyaa kuma 50 wayiin bitadhaa bakka sana booddee ati luffaa jennaan jira si galee. Beekaan nan argaan sooshaal miidiyaa naaf haaraa miti na beektu garuu moo'ameera. Mubaarak na moo'eera itti naa geessaati. Yaa dubartii birrii kee lafa kaadhuu dolaafii keessatti warra balkaabaa. Jaalala miti elektirikiin sin qabu ana sin jedhe. Kalaalatti dhiira fi elektirikiin sin qabu elektirikiin sin qabu birriin jiraannaan yoo mabraatiin si qabe doktorachumaan dhiiga sii guuta kana jennaan dhiiratti dhabaa otoo bitamuu ta'e koo silaa bareedam gabaa keessatti ilaalattanii bitattu kun bittaa miti gaafa dirhama 1,000 ergite assalaamu alaikum bilookiidhaati harka keetiin iyyi. Dhiira sooshaal miidiyaa irra jirtu keessa kan akka Mubaarak namatti tolu. Keessi isaa namatti miidhagu bareedaa akkasii argitaniitu beektan ilaalame akka koo warra taatan jechuudha. Jaalladheeraan. Birrii as Kairootti hin ergin. akkana itti qirootiin kan gaarama jaalala. Birrii hin ergin yoo obboleessummaa ta'e inni jire. Halo. Sooshaal miidiyaa naaf haaraa miti na beektu garuu moo'ameera. Mubaarak na moo'eera itti naa geessaati. Warri Kairoo wanna kana sun jiru ana mana kooti gammachiisudha. Hin gammaddi yeroo jaalala dhufte hin gammaddi. Jaalladheeraan. Bira naa geessisaanii hin jaalladheen waan itti dhaga'ame. Anasii waswaasamee jireenya koo jiraachuu dadhabeera. Bannaa taachuu itti jiraannaa tara. Baqataadhaa biyyaa baanee baqannee ajirraa. Kan akka Mubaarak
namatti tolu keessi isaa namatti miidhagu Manama keessa bishaan dhugaa jirtu manama irraa dammaqaa sila jalaan kun birrii malee ta'uu qoy birrii malee ta'uu jaalalli dhugaa birriin barbaadu yaa jala keenya jaalalli dhugaa yaa giiftii koo isiin wallaggittiin mubaarakiin jaaladha jettu ansumuni sirran barbaadu kottu kayroo sin fuudha waliin jiran duudee amma isaanti maal fallegin birrii irraa barbaadu duudee tokko sirran barbaadu dhaggeeffadhu. Jaallateera jada sitti mee hasaase jaallateessa miti jaalala naraase na beeki naafu baddu laali mee miluu